Kitaaba of duuba deebi'ee hin laalu ture. Garuu sababa isin da'awaa keessaniitiif kunoo Rabbiin har'a fidee jira. Nama kanaan gosuma tokko, ollaa tokko biyyatti illee, garuu miidiyaa irra beeka malee qaamaan argee hin beeku. Anis obboleeyyan kiyya nama afuritu kaafira. Tokko paasterii guddaadha. Garuu keessaa abbaa jechaa wallaahi hedduu hinaafee, Rabbiin obboleeyyan tiyyallee akka naa qajeelchu asumaan du'aayii naa gootanii, nambara isaaniitiif isinii ergaa. Namni nama waliin dhalatee mana keessa jiru kana hin tuffata irraa waan dhageeffatu. Dhugaadha, dhugaadha. Kanaaf obboleeyyan kiyyaallee asumarraan akka du'aayii naa gootaniif, akka da'waa itti naa gootan, inshaallah keessaan isin qunnamee isiniif hima. Jazaakallahu khayran, galatoomaa isiniin jedha. وإياكم إن شاء الله، شكرا لك. إن شاء الله. حبيبي، جزاك الله خير. إن شاء الله دعاء كون أبشروا. أيه. ربي si haa gammachiisu inshallah. إن شاء الله. Ustaaz Abu Muaz. Tole. Dhiifama. Naam, habibi koo, maasha xiqqoo Sheekh Anwar hanga yaamanii, inshallah nutilleen asumaan gammachuu tana ilaallatee gama peejii teenyaa, gama feesbuukaatiin xiqqoo waan dabarsaa jirruuf jecha, inshallah xiqqoo warra kanatti dubbannaa, deeqata kana obsa. Ayyee. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hordoftoota fi daawwattoota keenya, maasha Allah, وعليكم sagantaan السلام ورحمة teenya الله وبركاته. Dhiifama. Sagantaan teenya taarraa, insha Allahu ta'ala, obboleessa keenya Faaris Khadir akkasuma miti. Insha Allah shahaadaa qabachuudhaaf istiidiyoo Gaaddisa Islaamaatti argamanii, kanaaf insha Allah shahaadaa tanarratti illee warreen argaman gartee obboleeyyan keenya Tamaam Khaalid, akkasumatti eeysuma isaanii Suleymaan, sheekha keenya Sheekh Anwaaritu shahaadaa qabsiisuudhaaf dhufaa jira. Dhihaadhaa isinin jenna, barakallahu fiikum. Sheekha si fosa. Anaa dhufu, tap tap, Allahu akbar, Allahu akbar, maasha Allah, itti fufaa, share, share, like. السلام addunyaa عليكم. waliin ga'a. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Sheekh, akkam nagaa jirtu? جماعة الخير، nagaa akkam fayyaa? Ee, galata Rabbii. Nagaa, nagaa jirtanii? Akkam nagaa, fayyumaami? Nagaa, alhamdulillah, baga nagaan dhuftan. Baga nagaa nu eedan, maasha Allah. Waraana waraana TikTok nagaa qabdaniiti? Nagaa, alhamdulillah. Wallaahi maasha Allah, bar dalagaa dalagaa bareeda jirtanii beek. Alhamdulillah rabbil alamin. Alhamdulillah, baga Rabbi nagaa isiniin fide, baga wal argitan isinillee. Ee, wal agarre, maasha Allah, baga maasha Allah. Nutillee baga Rabbi nagaa walitti nu fide. Aamin, aamin, alhamdulillah. Maasha Allah, baarakallah fiikum. Ayyee, waa hundayyuu beektan na fakkaata, gara sagantaa shahaadaatti nu seenaati. Ayyee. Wanta jenna, barakallahu fiikum. Ayyee taate. بسم الله، الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Obboleeyyan, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته isiniin jenna. إن شاء الله obboleessi keenya kun dhiyaatee dhufee, Rabbi سبحانه وتعالى irraa haa qeebaluu. Islaamummaa dhiyaadhu jennaani, إن شاء الله shahadaa qabsiifnee, dura shahadaa qabsiifnaa, shahadaa qabsiifna, shahadaa qabsiifnaami. Shahaadaa afaan Oromiffaatiin qabsiisaati. Afaan Oromiffaatiin meenaa dhiistan inshaallaati, tole. Taate, taate, abshir, ayyee. Ayyi, Arabiffaan qabsiisaa isin waan hin jedheefan qaba. Aya, aya, taate, baarakallah fik. Bikka san ilmi itti qabda, nuuf galti, nuuf galti, maasha Allah, baarakallah, baarakallah fika, jazakallah. Baarakallahu fiikum. Ayyee. Ayyee, tafaddal. أشهد أشهد أن لا إله أن لا إله إلا الله إلا الله وأشهد وأشهد أن محمدا أن محمدا رسول الله. رسول الله. Ayyee. Maasha. Oofi. Allahu akbar. Itti fuuf. Allahu akbar. Ishi. Dhugaadhaan ka gabbaramu Dhugaadhaan ka gabbaramu Allah malee akka hin jirre Allah malee akka hin jirre ragaa nan baha. Ragaa nan ba'a. Nabi Muhammadis Nabi Muhammadis ergamaa dhugaa fi dhumaa ergamaa dhugaa fi dhumaa ta'uu isaanii ta'uu isaanii ragaa nan baha. Ragaa nan ba'a. Iyyasuusis Iyyasuusis ergamaa Rabbii malee ergamaa Rabbii malee waaqummaa akka hin qabne aboo waaqummaa akka hin qabne mirkaneeffadheen mirkaneeffadheen jireenya lubbuu kiyyaaf jireenya lubbuu kiyyaaf karaan dhugaa tokkichi karaan dhugaan tokkichi islaamummaa ta'uu filadhee islaamummaa ta'uu filadhee dhiibbaa tokko malee dhiibbaa tokko malee fudhadheera. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Maasha Allah. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Alhamdulillahi alladhi anqadhaka minan nar. Maasha Allah. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Maasha Allah. Kan eenyalleetti dabalaanu adraa kan keenyalleetti dabalaa. Abshir, abshir. Kan keenyalleetti dabalaa. Ayya, ayya. Akkas Itti dabalaa, itti dabalaa. Ayya, keeysannaatu itti dabalaa. Akkas sheekha. Akka. Ayya, ayya. Ayya, ayya. Maqaan keessanii? Faaris jedhama. Alhamdulillah. Maqaan isaa gaa Ustaada. Allahu akbar. Alhamdulillah. Assalaamu alaikum. Allahu akbar. Wanni Salaam warahmatullahi wabarakatuh. Faaris xiyyitii walitti tokko isaa turre amma xiyyichi deemeeti walitti galee gara biraatti tokko rabbiin haa godhu. Inni na dha'umte sasumaan deebi'e, inni si tokko sasumaan deebi'e, gidduutti dhufee gara biraatti tokko, inshaallah warra gara biraatti walii galee tokkos rabbiin haa taasisu. Jajjabaatu irratti salaata godhi. Sheekan waan jedhan laata, inshaallah illee wanti dalagaarraa dhaggee jira. Bakka ani waan jedhu, obboleeyyan kiyya, baarakallahu fiikum, jazaakumullah, rabbi umrii isin haa dheereessu. Hedduu takka isinirraa gammannaa. Hujiin teessan hujii akka malee gartee bareedduudha, itti fufaa jennaa, jabaadhaa. Maqaan isaanii silaa'uu eega Faaris taate, Faarisumarra yoo dhiifne bareeda na fakkaata. Salmaan Faarisuma yaa. Faarisuma isa sana nuufaa ta'u gaa. Akkas Faarisumarra dhiifna, maqaan isaanii ta'ee jira, akka malee bareedaadha. Kanaafuu inshaallah isallee ifitti qabaatii jabaadhaa, isinilleen jabaadhaa. Inshaallah obboleessa keenya har'aan booda gartee Faaris, inshaallah duba wanni gartee isinilleen du'aayis godhaafi, nutilleen du'aayii goonaafi. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala akka gartee karaa islaamummaa kana qabatanii jabaatanii diin kanallee akka baratan rabbi subhaanahu wa ta'ala alaafisuuf ja'a inshaallah. Isinilleen hedduu takka galatooma. Faarisillee dhiyaadhu jennaan inshaallah. Maasha Allah. Jettu yoo jiraate Faaris nu jedhi, waan Haa jedhe. yoo jiraate sagantaa bal'aa guyyaa jimaataallee walitti deebina, sagantaa bal'oo qabateeti. Yaa guyyaan guyyaa hojiitu waan taateef waan yoo jiraate ustaaza walillee waan jedhanii jiru fakkaata. Ustaazonni jalaallee nu eegaa jiru, warri kaan jala jiran walii sana Ahmadii qabu saballi inshaallah. Jalatti kashaa inshaallah amma boodatti. Faaris waan yoo jiraate sirraa dhaggeeffanna. Tole, bakka wanni jedhu baay'ee nama hin jiruuti, carraa warra kaanii kenninee jimaata walitti deebinaa. Asiillee namoota dubbachuu fedhan. Ish. Ustaaz Ahmadii fi Sabraddiin ifa balaa godhaati. Umar Alfaaruqii fi namni waan jala jiran jara affeereetii isaan booddee xumura sagantaa keenya. Jazaakumullahu khairan. Awwal tafaddal, maayikii kee banite. Waayifaan hin jira. Tafaddal. Fe'ee ni jira. Daataan mul'isu jira. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Wabarakatuh. Umar Alfaaruq baate. Dura dursoo baga rabbiin gara haqaatti rabbiin si deebise, baga Qabne kana. ibiddara rabbiin kiyya si bite siin jechuun kajeela. Faaris, baga rabbiin si bite. Haqiiqatti ammoo hedduu gammade ani, waan rabbiin nurraa beeku hedduu gammanne, wallaahi, waan silaa namni gammadu hedduu gammade. Amma natti himnaan ammoo ani waan silaa shoklii natti jiru, wantoota natti jiru dhiiseetiin ofirraa gara WiFi deebi'ee amma tuna seenu jiraayyuu. Baarakallahu fiika, rabbiin irra gassi haa dhaabu inshaallah. Akkuma Faaris jedhamte san duraan maqaa kan kee olii gadi illee ofuu turre sanillee afii nuu goota. Rabbiin Faarisi rabbiin si haa taasisu inshaallah. Amma booda yoo rabbi jedhee warra kaanillee warra qabateetiin dhufu rabbiin si haa taasisu. Irra guddatte ammoo namni gara haqaarraa si ilaalee dukkanatti deemuu waan akka malee hamaati. Inshaallah rabbiin keenya dhagga si haa dhaabu sin jedhaati, wanni guddoon isii tana, rabbiin barakaa si haa godhu. Namoonni biraa yoo jiraatan seensa inshaallah akka ta'a. Jazakumullahu khairan. Maasha Allah. Umar Alfaaruqiin argee. shahaadaatti dhufne. Wanni jechuu barbaadu Rabbiin sabaata siif haa kennu. Faaris kennaa wanti sagantaa keenya sitti ajjannee fi shahaadaa kana namni qabaa nama Rabbiin kan godhe san namni beeku hin jiru. Yoo qabaa namatti dhufte nuti itti gaafatama jennee achi sirraa fakkeessuu dindeetti hojii keenya irraa dhaabbanneeti shahaadaatti goone. Kan illee Sheekh Anwaariin rakkisaa ture sagalitti ture kanumaa fi maaliif otoo inni na qabsiisaa jedhu sirraa turuu hin qabu jenneetu sagantaa bal'oodhaan immoo walitti yoo deemne irra caalaa na fakkaata. Inni dogoggoruu baate isheen na sirreessanii. Kanaafuu insha Allahu ta'ala Rabbi irratti taasifachiisu akka sanii Amiin. sheekota jirta waan akka jaatu si barsiisnallee hin jennu, barsiisaa barsiisotaa irra jirta wanti jennu jiru gama keenyaani. Akkuma jedhamu kana ta'e biyya kochoota malee walumaan insha Allah amma jimaata gama kiyyaan asumarratti yaada kiyya xumuree guyyaa jimaata sagantaa bal'oodhaan walitti deebina. Kanaan gama kiyyaan xumuradheera waan jettan hoo jiraattan jedhaati xumura sagantaa. Galatooma jechuun waan ijoo jiru baga gammannee gammachuun tana achi jirtu gartee hidaayaa Rabbi islaamaa namaa kadhuuti. Rabbiillee bageessa qajeelche. Namni yoo dubbisee waa laalee gartee dhugaallee namaa galtii dhageettiidhaan miti argee kitaaba dubbisaa hunda dubbisee argee baga Rabbi qajeelche. Duraanis barsiisa amantii isaaniiti, arrallee barsiisummaa sarara fudhamtu Oromoo Islaamaa Rabbiin nu godhe. Baga gartee yaani amantii teete isa duraa walaan Rabbi si deebise, gartee firoottan keeti maatiitiin baga gammachiise. Maatii teetes yaa jiraachuu baga jiraatte. Sheekh Anwaar bira jirta, Naayiroobiin harka isaaniiti. Sheekh sira barnootaas amantii teetis baratte bakka sheekhaa tana Rabbi si haa gootu. Namaa jaa baga gammanne. Sheekha galatoomaa, isinillee umrii isin haa dheeressu. Asumaan jara keenya Sheekh Anwaaris warri asirra jirtan hundi hin dhaga'amu. Hin dhaga'ama. Ni dhaga'ama, amma deema. Amma ni dhaga'ama. Inshallah asumaan sheekha keenya Sheekh Anwaaris gara Feesbuuk qofa miti, magaalaa tanaas jira, follow godha. Da'awaan kallattii hundaan itti haa fuutu. Rabbiin guyyaa fayyada nama qajeelcha guutuu Naayiroobii tana warri gartee obboloowwan keenya amantii Peentii Ortodoksiiti jabaadha. Comparative religion kana keessatti dura amantii ta'e Islaamaa kitaaba baradha. Namni kitaaba baratin wangeela waan deemu jiru kitaaba keessa jirti. Kanumaa kara qajeelummaatitti nama waama. Rabbiin gartee Faaris qajeelche, hiriyoota isaa, barsiisota isa waliin jiru, qabsoo hedduutu isa eeggata. Karaa dheera galmi isaa, galmi keenya galjanatti ga'utti itti fufaa. Galatooma, baay'ee gammadee haqiiqatan ustaadiyoo sheekan waan itti qabachuu fi alhamdulillah baga jiraatanii. Riba za'a 8 kunoo za'a 3 za'a 9 jechuu halkan takka Itoophiyaatti shahaadaa tanaaf dhufuu mara Rabbi irraa jaalatu isa arraa miti. Gaafa wal baranne keessaa immoo dubbisuu takkaa gartee nama namallee tuquu miti, nabicha keenya tuquu, namni nabicha tuqee saan na tuquu, na tuqee Islaamummaa tuqee san hundi Rabbiin afallahu ammaa Masalaf. Rabbi Dhugaa. sirraa fidee jira qulqulluu. Nabi Muhammad sin goone, Rabbi si godhe. Baga gartee kayooma waladatu akka gartee guyyaa haadhatee gadaamessa baatee Rabbi carraa sii kenne. Guyyaa kana silaa anatee hin jedhe hortee haqiiqatan li'annahu diliin akka nurraa qabtu barbaanna. Baga gammanne. Akkuma faraajee sagantaa biraarra waliin deebine waa hedduu walirraa baranna inshaalla. Galatooma hundi keessan. Sheekh Anwar galatoomi, Abdurrahmaanis naa salaami, Abdurrahmaanis warra achi jiru Hayyee hunda inshallah. naa salaami. Jazakallah. Sidee galatooma yeroo Galatoom. bira walitti deemna. Hayyee. Billahi tawfiiq, assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh. Hayyee. Inshallah gama kanarraati bal'ina Ay. kan kun yeroo biraatiif jalqabatti dikteenaatti waamicha kan godhaan natti fakkaata yoo dorgomtoon akkuma dubbate Nuh alayhi salaam ummata isaa kan inni baase waliin galaana keessa seeneeti. Nabiyyoonni hundumtuu yaala dhaabbatanii miti ummata isaanii kan waamanii gara gaariitti waliin seenanii bakka jedhu jira seenaniiti. Yuunus alayhi salaam baqatee deemu isaati Rabbi akkam akka itti galatan hin beekanii waliin seennee as keessa seennee waliin bahuu qabnaa jedheen jara kana faana yeroo duraati as keessa seenaniiti. Isin eeyyanuma waliin seenaa nu fakkaataati. Namni maraataa gorsuu barbaade maraataa sana fakkaatee yoo uffata baafate waliin baafatee booda ofii uffatee uffachiisatti hin beeka. Adraan dhugatiinaa wanni barumsa isinirraa dhufu waan qoosaa miti. Guddaa baga gammaddani. Wanti isin barsiisaa jirtantu asitti bu'aa ta'aa jira. Bu'aa keessan kana immoo jannatatti illee Rabbi isiniif haa kennu. Amiin. Saniifuu Amiin. inshallah gadi bu'aallee bakka kanatti nu laala, kophaa nu gatinaa isinin jedha. Waan baay'ee waan nu barbaachisu jira. Jazakallah. Jazakumullahu khairan. Hangama Hayyee. kiyyaan xumureera. Waan jettan oo qabaattan qabaattan, oo qabaanne asumatti xumura. Barakallahu fiikum. Galatooma hedduu takka. Inshallah Rabbi umrii isin haa dheeressu. Obboleessa keenyallee gartee Rabbi nuu fidee nutti idaamee jira. Isinillee Rabbi yaadaa muraada keessan Rabbi isin haa guutu, Rabbiin ol isin haa fuudhu. Inshallah ilmi taqabdan irratti Rabbi isin haa ida'u. Inshallah obboleessa keenyallee gartee Rabbi jannataan Rabbi haa qananiisu, yaadaa muraada isaallee Rabbi haa guutuuf inshallah. Baarakallahu fikum. Qaatiraa bultanii kaanis kana dalagaa. Galatooma. Maasha Allah. Sheekh keenya gama peejii kanaanis warra hordofuu jiru jira. Warra kanaan itti himaa. Maal jettan? Duuba duuba sheekh tokko ture akkamitti. dhiisee baafnee daqiiqaa lamaan tokko kennaaf duuba. Ni eeyna, ni kaninaaf, ni kaninaaf, haa dhufani, haa seenani. Warri Feesbuukaa, inshallah, warri peejii gartee gaaddisaatiin hordofu jirtanis hedduu takka gartee simannaa teessan hedduu galatoomaa isinii jenna. Jazaakumullah kheer jazaa. Riyaad seene, Sheekh Riyaad. Hin seenne, mee haa barreessan, tokko tokko barreessaa. Sheekh Riyaad isin galchina. Tokko tokko barreessaa, namatu baay'ate kan ergate. Warri ergattan haafii jira, sagantaa biraatti walitti deemina. Dhugaan isiniif jechaa jira. Dalagaa dhiisnee dhaabbatee dubbatu jira waan taateef, jumaa guyyaa boqonnaatiin sagantaa bal'aadhaan walitti deemna. Rakkoon tokko hin jirtu. Yaada keessanii fi gammachuu keessan ibsachuu dandeessanii, gaaffii qabda illee dhiyeeffachuu dandeessanii, haafii nurraa ta'a isiniin jedha. Inshaallah, timee Sheek Riyaad ammallee hin erganne, homaa gochuu hin danda'u Sheek Riyaad. Kheer, inshaallah. Homaa gochuu hin danda'u, maal wayyaree, Sheek Riyaad hin erganne. Lakkoofsa tokko barreessanii Tokko tokko jiranii isin saame. barreessine. Hoo, uummata koomentiiti. Invite erguu jedhee, tokko tokko barreessaa, invite isin erga Sheek Riyaad. Tokko barreesseetu namaatu baay'ateen se'a warra Riyaad guest amma seenaa jiru. jiru. Namaaf barreessan itti fakkaate. السلام عليكم Seenani. ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله. أيها المشايخ، شيخنا الفاضل شيخ أنوار. ما شاء الله، شيخنا، akkam nagaa? أهلا وسهلا، jirtu nagaa? ما شاء الله, sheekota keenya, ما شاء الله, dhiyaadhaa isinin jenna. بارك الله فيكم, rabbi umrii isin haa dheeressu. Baga rabbi isin kaa'e. Akkam jirtan ustaaz, nagaa jirtanii? الحمد لله, nagaa qabna. يا جمال. الحمد لله jira baaba, anaa dhufu, maal irra? Akkam jirtan, nagumaami hundi keessanuu, fayyumaami ustaaz? الحمد لله. Dubbadha ustaaz, dubbadha. Shaanwar, dubbadha. Akkam jirtan mee, afiyaan keessan? Baga rabbi الحمد warra لله argisiise. Nagaa qabna, sheekota keenya, ما شاء الله. Akkam isinoo, nagama qabdaniimi? Duruusni akkam? والله nagaa, galata rabbi, الحمد لله رب العالمين, baga rabbi isin kaa'e. Aamin, aamin, walumaanuu, inshallah. Isinillee rabbi umrii isin haa dheeressu. بارك الله فيكم, dhiyaadhaa isaan جزاكم isin الله jenna. خيرا. Inshallah. Obboleessa keenya illee baga rabbiin nagaan as fide, gara amantaa isaa, gara amantaa irratti dhalatee rabbiin baga fide. جزاك الله خيرا. Dalagaa dalagaattan kana farhaan kiyya والله miizaana hasanaa irra rabbi isinii haa kaa'u. Rasuulli عليه الصلاة والسلام nama tokko rabbiin siin qajeelchutu caala jedhan gaala diimtu sadaqachuu irra. Wannummaan daa'ii kanarra rabbiin dubbatee ومن لا يجب داعي الله je'ee yaamaa kanarra rabbiin qadrii itti godheef, hujii du'aa taatitu hujii gugurdaadha. Jazaa rabbi isinii haa deebu. Namni tokko siin haa qajeeluun waan salphaa miti. Ramadaana as yoo xiqqaate namoonni kumaatamaan lakkaan shahaadaa mana kanatti qabataara. Kayoo mara irratti argamnee ija keenyaan illee argaarru, galatoomi. Rabbi jazaa tana duniyaattis ilmi ilmi irraan dabalee ilmaan teellee aalima godhee rabbiin sii haa deebu. Jedhaa ta'an ammoo jaanuwaarii kenna zabana dukkanaatiin, zabana namni kenna miidiyaa kanarra ol hin baaneen ol baatanii yeroo dheeraa ijoollee teenna ta wallaalaan rakkatteef, ta ganda gandatti zaalimaan miidhamte sagalee ta'aati, yeroo kaan hawaasa keenyaallee sagalee ta'aati, fatwaa karaa rabbi jaalatuun godhaa turtan, rabbummaan isin haa galatoonfatu. Mindaa aalimaa kafalanii hin danda'an, qadrii aalimaa nama Aamin. beekutu beeka malee Aamin, aamin, wanti aamin. namaallee hin beeku. Aamin. Rabbiin Aamin. miizana hasanaa rabbi irra rabbi isinii haa kaa'u, ta'e Aamin. ikhlaasa rabbi isinii haa taasisu. Jaalala Aamin. dhugaa isin jaaladha shi Anwaar kiyya, rabbi isin Aamin. haa jaalatu. Rabbiin isin Rabbi na isin irraa haa jaalattaniif isin haa jaalatu. jaalatu. Rabbi isin irraa haa جزاكم الله. jaalatu. Aamin, Abu aamin, rabbi isin aamin. irraa haa jaalatu. Aamin, aamin. Garaadhaan dadhabdanii ummata kana waliin miidiyaa kanarra ooltanii, arrabamtanii, oduun tuffatiin, rakkoolee ijoollee teennaa tokko tokkoon irraa fuudhaa deebii kennaa ooltanii, osoo namni tokko takliifaa kanarra isin hin kaayin takliifaan tun dirqama kenna jettanii dirqama keessan beektanii, hedduun namni ilmii baratellee ima jira. Dhuga. Nama garii Dhuga. ilmii kana gaafa itti kennu rabbiin inkaa attinkaa je'een, akka afaan Amaariffaatiin jechuu barbaade. Oo hin tuqinii je'een, inkaa attinkaa je'een. Inkaa tinkaa, maashaallah, ajaa'iba. Nama garii ammoo تጠቀምበት jedheen, subhaanallah, itti fayyadami je'een. Garii itti fayyadami, namaan hin fayyadini jee, gariin ittiin fayyadama. Garii ammoo namaanis hin fayyadinillee ofiillee ittiin fayyadaminii jeen. Allah. Subhanallah. Subhaanallah, maal ta'eree, ilmii guddaa kana cittaa'ee baratee, hiyyoomee baratee, rakkatee baratee, darasaa ta'ee, arrabamee baratee, ilmiin tun garaa isa nyaachuu didee, achi daldalaa ta'ee, daldala keessatti illee hoo nama boonaan daangaa tare ta'e. Gariin ammoo ilmi Ilma Rabbiin itti kanaan fayyadame, ilmima kana fayyadamee namallee fayyadee, ilmima kanaan deebi'ee boonee namaa ol ta'ee ofitti nama dhiyaachuu dhooge. Ishee Anwaar kiyya daa'imman kiyya keessa teette, daa'imman keessa teette, dubara hin jenne, nama kaan hin tuffanne, ifaa ummataa taate. Bismillaahi rahmaani rahiim. Abu Rabbi jazaa teessan duniyaatti illee kheyriidhaan, akhiratti illee Amin. Amin. jannataan Amin. Rabbi isin haa kafalu. Amin. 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 أبوك فقير إلى الله ويحتاج إلى دعائكم. رياض محمد جمدا. أبشر. آل أبشر. الشيخ حسن أبشر. جمدا. وأنا كذلك فقير إن معرفك شاء نفسي الله. جزاك الله خير. بارك الله شيخين sheekota keenya, wallahi hedduu umrii dheeradhaa, hedduu takka isin jaalannaa. Insha Allah Riyaaditti dhufnee isin ziyaaruu teenya biiznillah, yoo Rabbi jee, insha Allah. يا رب جل يا رب. Insha Allah, insha Allah. كايرو جرا، كايرو جرا، وانتم بسنا يا رب. Kaayiroo, Kaayiroo niin dhufa, niin dhufa, Kaayiroo niin dhufa, niin dhufa, laazima dhufa. Hay, Faraanis Kaayiroo jira, Faraanis Kaayiroo jira. Bakka viizaa dhoodheetiin dhufa adiisi. Faraan niin dhufa, niin dhufa. Bakka taate, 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 niin dhufa. Baarakallahu fiikum. Gara dalagaatti ba'aa jira, niitoorkiin qabu, bakka dalagaatti fayyadamaa jira, hafina irraa taasisanii nama akka sirratti cufne wallahi. Abshir, abshir, abshir. Ba'aa jira. Abshir. Haya, haya sheekota, taate, taate, ayyee. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. ayyee, ayyee, ayyee. Haya, nageetta. السلام عليكم ورحمة الله. Wal argina keessaa si dubbisa Shenwaar. Haya, haya, taate, taate, إن شاء الله. Ayyee, jazakallah khair. Assalaamu alaikum. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Daawwattoota fi hordoftoota keenya warri gaa peejii Feesbuuka keenyaatiin nu hordofaa jirtan, maasha Allah, warri gartee na cinaa jiru akkuma agartan aalima keenya guddaa agartee lafti Naayiroobii Keeniyaa qabdu, akkasumatti warra biyyaa qabu, sheekh keenya Sheekh Anwaari, akkasumatti waan ajaa'ibaa arraan tanaa obboleessa keenya Faaris Khadiir Rabbi سبحانه وتعالى gara amantii dhugaadhaa, gara amantii isaa ta duraatti Rabbiin deebisee jira. Insha Allahu ta'ala sheeyni keenya waa lama haa jedhu warra Feesbuukaa kanaan. Eegas booda obboleessa keenyallee gartee akka gama amantaa Islaamaa dhufee jiru warra kanaaf illee nu haa بارك الله فيك. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وبلينا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام. Arra obboleessa tokko harkannee, obboleessa tokko har'a gartee dhalate, obboleessa keenya jechuudha. Akkuma Rasuulli صلوات ربي وسلامه عليه jee, كل مولود يولد على الفطرة jee. Akkana jee ergamaan Rabbi, كل مولود يولد على الفطرة. Namni dhalatu cufti gartee fixraa Islaamummaa irratti dhalata. Islaamummaa irratti haati isaa isa deeysi. فأبواه يهودانه أو ينصرانه أو يمجسانه jee. Amma abbaatu gartee Yahudaa godha, amma Nasaaraa godha, amma Majuusaa godha. Tanaafuu duuba gartee arraan tana obboleessi keenya akkuma Rasuulli صلوات ربي وسلامه عليه jee, gaaf tokko gartee Abdallah ibnu Amr ibnu As, Amr ibnu As sahabaa ergamaa Rabbii, dhukkubsatanii ciisan. Kana duuba Rasuulli صلوات ربي وسلامه عليه gaafatan, bira dhufanii gartee, "Amri, akkami jirtan? Nagayaa, fayyaa?" waan jeen. Duuba Amri akkana harka akkanatti je'eeti ergamaa Rabbiitti harka irraa deeffate Amr ibnu As. "Yaa Amr, harka akkana jette, anis harka akkana si godhe, maana irraa deeffattaa?" jeen. Rasuulli صلوات ربي وسلامه عليه, "يا رسول الله، أشترط" jeen, "shartiin godhachuu fedhaa" jeen. "تشترط ماذا?" Maal shartii godha, ulaagaa godhachuu feetaa jeen. "Akka Rabbiin diliitii jechuu fanaa dhiisu" jeen. "Diliitii kunoo ani gartee umriin dulloome, aakhirarraan jira, akka Rabbiin diliitii jechuu fanaa dhiisu" jennaani, "أما تعلم," san beeytu, "يا عمرو بن عاص" jeen, "الإسلام يجب ما قبله." Islaamummaan tun badii duraan daleeyte, dilii guddoo waan fedhe haa ta'u, feetu dhagaa gabbari, feetu muka gabbari, feetu waan feete gabbari, waytaa ati shahaadaa qabattee Islaamummaa gasseente, Rabbiin akka dilii tee cufa sii dhiisu hin beeytu jeen. الله أكبر. Akkasii obboleessa keenya duuba gartee Faaris hedduu takka gammannee dhihaadhu siin jennaa. جزاك الله, إن شاء الله, abshir. Ulfaadha, ulfaadha ustaas. Ayyee, ayyee, waan takka lama ji warra Gammachuu si dhagaamte. Waan si dhagayame. Tole, ulfaadhaa isiniin jedha. Anis guyyaa har'aa guyyaa anaaf gammachuuf guyyaa guddaadha. Egaa tarii kanaan dura Karaa adda addaatiin karaa Tiiktookii, Feesbuukiidhaanii Quraanas nabiyyis akka hin taane gochaa ture. Namoonni baay'een natti aartanii nan yaadadha. Fakkeenyaaf Hamzaa faa, Ustaasa Musxafaa faa, Hamzaa Hashim faa, Suufiyaan faa narra barreessitanii akka malee aartanii barreessitanii turtaniirtanii. Kanaaf amma wanni sun cufti dogongoraa waan ta'eef dhiifama naa godhaa isiniin jedha. Kanuman jedha, galatooma. Galatoom, jazakallah khair. Maasha Allah, isaanis galatoomi jecha akkasumatti nama gartee isaan dhiigaa jira bakka tana obboleessa haadha isaaniitii mee kaameeraa isaanii qabi, isaanillee gammachuu isaanii dhagahame haa nu ibsan bara. Galatooma. Bismillaahi rahmaani rahiim. Dura gaaddisni Islaamaa galatooma. Gaaddisa Islaamaa, baay'ee isin jaaladha. Baay'ee isin jaaladha. Yeroo maraa isin hordofuutti ture Shee Anwaar. Akkuma nu isin jaalannu Rabbi isin haa jaalatu. Wallaahi akka malee isin jaaladha. Asii mitii, gizee biyya jirullee isin hordofa. Haga as dhufellee isin hordofa. Yeroo baay'ee yoo harka keessanillee qabadhu saalfadhaa qabadha wallaahi. Maaliif? Nan beekanii waa wayitiin na laalinnu waan jedhu irraa ka'eeti. Dheengadda qucee isaanii irraan akkana jedhee suuraa ka'e, haala isaanii arge, keessa isaanii gasseene. Rabbi isin haa jaalatu. Akka isin jaalan, akka namni marti isin jaalatu kanatti, gaaddisa Islaamaa, baay'ee isiniin boonnaa, baay'ee isiniin gammanna. Akka kiyyatti ani odoo tolee gaaddisni Islaamaa kun mataa kiyyarra taa'ee allafa ta'e, allafa tana ta'e jechuu barbaada. Kanaaf galatooma jechuu barbaada. Gama mucaa ani eessuma ooluu fi mucaa, mucaa jechuun aadaa Arsiiti. Yaa mucaa mallee naas dhufe waan ta'eef, haati isaa obboleettii tiyya ka itti dhalatte aanaa Gada Basaasaa ganda Eela jedhamu, naannoo Ardaayitaa jedhamu dhalatte. Haadha isii Waaritee Rabbayyoo irraa dhalatte. Haadha Waaritee Rabbayyoo jedhamtu irraa dhalatte. Abbaa isii Heebboo Nuuree Ciqaaqoo nama jedhamu gosa Sa'immannaa irraa dhalatte. Sa'immannaa kana akka naannoo keenyaatitti Torban Mannaa jedhanii, Torban Mannaa kun warra gara Arabaa kanaa dhufe jedhanii akkasi seenaan kaa'u ture. Warri kun ijoolleen isaanii, maatiin isaa, abbaan isaa, haati isaa muluun Islaam. Walitti dubbataa turre. Shaashamannee irratti illee sheeka walitti finnee walitti dubbataa turre. Mucaa kanaan haga dhufellee walitti dubbataa turre. Tarii haadha manaa isaatiin walitti dubbataa turre. Isiillee Rabbi haa qajeelchu. Mucaan kun nama amalli isaa gaarii, nama nama hin tunne, nama namatti hin hajamne. Kun waan eessumaa guyyaa takka shamizii takkitti biteef hin beeku. Gizee baratullee, ammallee nama barumsa guddaa qabu mucaan kun. Obboleeyyan isaallee yuunivarsiitii barsiifti kun hawaasatti. Alamaayaa barsiisaa tokko achirraa gad dhufee amma Shaashamannee jira. Shaashamannee barsiisaa. Ijoolleen obboleeyyan isaa muluun baratte. Takkallee bardheen gaddaa moo bar duraa Baardaar irraa eebbifamte. Amma naannoo Zuwaayii qaxaramtee garas jirti. Ijoolleen maatiin mana isaanii keessaa namni hin baranne hin jiru. Nama barate, nama horiillee qabu warri kun. Qe'een isaanii baadiyaa ta'uu waliin nama loon qabu, nama lafa qabu, nama namatti illee guddaa na jamne. Ani yoo inni hadha ganama na bilbilee, eessuma as jira, eessa jira, bakka akkana gaaddisa Islaamaa jira. Ay, hin sobdaa jedheen. Hin sobdaa jedheen, hin dhufnee jedheen. Fiigeetuma dhufe. Xiqqoo illee hin turre, kun labdii isaa bira taa'eera suuqii keessa. Fiigeetuma yoo dhufu asuma argee hin haasabsiisee, maal irraa kana jettee, maal irraa yaaddee bakka kana dhuftee. Hin sobdamoo dhugamaan jettaa? Soba irra argee fi miti as dura. Hin sobdamoo akkamii akkana jettaa? Ani akkanumaan shakke. Maaliif? Yeroo baay'ee discuss ol goonee wal dadhabnee irra waan ta'eef hin dhiisu illee itti haasaya. Akkasumatti illee garaa irraan kutadhu. Shaashamannee waliin galla. Itti dubbadhaa. Adada isa argu itti dubbadhaa. Sooma gaafa hiiku daa'ima tiyya wayii asii baratti asii fuudhee biyya fide. Muyyalee algaa naa qabee maal jedhee achuma waliin turree, waliin haasa'aa turre. Haalaan waliin haasa'aa turre. Yaa namni kama keessa jiru santu nama mi'aaya. Innillee sanuma na hima, anillee kiyyuma itti hima. Oduma waliin as qayyamin gara gara deemne. Oduma waliin komatiin. Garuu dheengadda qanii asitti ishee Abdusalaam fa'a du'aayii godhan san amma na kaasanii turan isheenni. Itti dubbadhe ishee Abdusalaamiin fa'aatti. Waan sanillee maqaa dha'uu baadhu, mee du'aayii godhaa jedhee, du'aayii godhanii, du'aayiin sun taate hadha qeebalte. Isaan illee haa gammadanii, anillee gammadeera, Islaamni guutuun gammadee jira. Kabiraa wanni jedhu, ani haasaa illee baay'ee hedduu dubbatuun beeku, waa ijaaruu beeka. An nama masgiida ijaaru, umrii kanaan masgiida inni nuun beeka, masgiida torba ijaareera umrii kanaan. Ogeessa ani. Ogeessa biyya san, biyya teena san keessatti dodolan masgiida gara afurii ijaare. Naannoo itti dhaladhe masgiida 35, 25n masgiida guddaa fooqiin ijaaree biraa dhufe. Suuraa isaa isin agarsiisuu danda'a yeroo biraa. Nama waa ijaaru na beeka inni nu. Nama hajamuu miti anillee. Amma sababa biyya kana dhufeen illee kaasuun barbaadu. Sababa guddaan biyya kana dhufe. Hagas dhufellee mallaqa xiqqoo wayii na nyaatanii akkasuma obsee taa'u jira. Gara gaaddisa kanaayyuu dhufee haga na qarqaaraa jedhu yaadaa ture. Rabbuma achi hirkadhee ofirraa dhiise sanillee. Maaliif sa'a kana an nama kiraa manaa kafalachuu hin dandeenye tokko. Ijoolleellee asii qaba. Sababuma diinii kanaarra wal dhabne ijoolleenillee. Nama lafaa heerumtee intalti amma walaayifii jiraa wanni kun. San amman dhiisaa ofirraa. Kanaaf warri Faarisii waliin nama gara biraatitti oofaa turtan, jaanjessaa turtan, namni Faarisii waliin dhaabattanii, Faarisii harka taatanii yookaan gurmuu taatanii, ija taatanii, sammuu taatanii, Faarisii mataa isaa hiitanii gara biraa oofaa turtan, Faaris isin jalaa deebi'ee jira, deebi'aa. Haannaa, atillee koottu gara isaa. Haannaa haadha manaa isaati. Haannaa, atillee koottu gara amantii isaa, gara amantii duraati deebi'ee jira. Namni yoo dhalatu amantaa Islaamaa irra dhalata. Dubbataniiranii isheenni kenna, jazaakallahu khairal jazaa. Garana koottaa, gara amantaa kanaa. Faaris deebi'ee jira. Warri dogongoraan Faarisii waliin mormii addaa gootanii, Faarisitu irra caale maali jettanii dubbattanillee, isin arguu ture as durallee, ani isallee hordofa akkuma isin hordofu kana waa inni haasa'u. Kanaaf inni deebi'ee jira, gara amantaa isaatti deebi'ee jira. Koottaa, deebi'aa, nama hin jaanjessinaa, nama hin dogongorsiisinaa, deebi'aa gara amantaa Islaamaa isiniin jechuu barbaada. Galatooma. Jazakumullahu khairan. Gaa hundi keessanuu galatooma, galatooma. Sheeka keenyaa fi Faaris, akkasumatti warra as jirtan hundi keessanuu galatooma isinin jenna. Insha Allah obboleessa keenya illee Rabbi sabaata haa kennuu fi warra diin kanaaf illee gartee akka durii bikka sani jabaa turetti asitti illee akka jabaa Rabbi godhu Rabbi irraa abdii qabna. Wassalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatuh.